Akkam jirtu barattoonni Daayinaamoo ani Faayisaa iddoo isaatii har'a waa'ee boqonnaa kutaa 9ffaa keessaa boqonnaa 1ffaa waa'ee sets and elements ka jedhu jalatti akkasumas immoo exercise 1.1 wal wajjiniin ilaalla. Kana booddee wal wajjiniin haa hordofnu. Inni jalqabaa irratti mata dureen nuti ilaallu mata dureewwan 5tu jira. Ka jalqabaa maal jedha? Sets and elements, set description, the notion of sets, operation of set on set fi akkasumas immoo application in real life ka jedhu wal wajjiniin ilaalla. Egaa akkuma yaadattanii kutaa gara gaditti akkuma ilaaltan sets fi elementii maal akka ta'e tuutnii fi miseensi isaa yookaan immoo elementiin isaa maal akka ta'e sirriitti ilaaltanii jirtu jechuudha. Kanaaf egaa amma egaa kutaa 9ffaa kana keessatti boqonnaan keenya inni tokkoffaa waa'ee isaa ilaallata. Maal jechuudha seetii maal jechuudha akkasumas immoo elementiin maal jechuudha bakka bu'eewwan seetii maal inni wanti tokko miseensa yookaan immoo miseensa miti ka jennu yeroo akkamii ilaalla ka jedhu fi dabalataan immoo exercise isaa walitti hidhatee jiru maal inni ka jedhu sirriitti wal wajjiniin ilaalla. Kanaaf inni jalqabaa maani a set is a collection of what? It is a collection of well defined objects or elements jedha. Kana jechuun set jechuun it is a collection of what? Well defined. Inni guddaan well defined ka ta'e. Well defined jechuun kan nama hundumaa biratti yaada tokkoon accept namni godhu. Kan wanni hin qabne jechuudha. Kan shakkii biraa hin qabne hundumaa biratti kun seetiidha kun seetii miti jedhee hundumtuu namni waa murteessuu danda'u. Wantotiin akkasii walitti qabaa wantotiin akkasii maal jedhama seetii jennaanii jechuudha. Kanaaf set it is a collection of well defined objects or elements. Kanaaf well defined miti kan nuti jennu fedhii nama hundaa irratti yookaan immoo ilaalcha nama dhuunfaa irratti akkasumas immoo murtoo nama dhuunfaa qofaan yoo wanti sun ni murtaa'a yoo ta'e kan waloo yoo hin taane wantotiin akkasii miseensa miti yookaan immoo tuuta miti jennaan. Garuu immoo nama hundumaa biratti bifa wal fakkaataa ta'e ni fudhatama yoo ta'e wantoota akkasii kun yookaan immoo walitti qabaa wantoota akkasii kun maal jennaani it is a set jennaan. Set it is a well defined objects or elements jennaan. Then when we say a set is well defined yeroo akkamii kan nuti immoo well defined kan nuti jennuun well defined kan nuti jennu. Then it means by an object is given an objectiin tokko yoo kenne we are able to determine the objects is a set or not. Kanaaf maani yoo objectiin tokko kenname wanti kun seetiidha wanti kun immoo seetii miti jennee namni kamnittiyyuu yoo murteessuu danda'e yoo murteessuu danda'e wanta akkasii kun maal jennaanii jiru well defined dha jennaan well defined. Kanaaf a set it is a well defined objects. It's a collection of well defined objects or elements kan nuti jennu yaadame kanaa jechuudha. Kanaaf egaa erga kana ilaallee booddee noshiniin isaa immoo yookaan immoo setiidhaaf maal bakka buusna ka jedhu ilaaluu qabna jechuudha. A set is denoted by the capital letters A, B, C, X, Y, Z and etc. Yeroo hunda setiidhaaf qubee maali buufna qubee guddaadha kan nuti fayyadamnu jechuudha. Capital letterii A, B, C ka jedhu fayyadamnee determine goonaan. Faallaa isaatiin garuu elementonni isaa elementiin sana keessatti kennaman yoo variableedhaan dhiyaatan yoo ta'e variableonni kun yeroo hundumaa qubeewwan xixiqqaadha kan isaan ta'uu qaban. Small letters X, Y, A, B, C, C, D, E, F kan jedhu small letteriidhaan determine goona. Yoo small letterii ta'e elementota yoo capital letterii ta'e garuu maal inni seetii mataa isaati jechuudha. Kanaaf elements which are represented by letters should be what? It is small letteridha jechuudha. Small letteridhaan bakka kan buusnudha. Kanaaf egaa waa'ee nooshinii kana fi hiikaan seetii kana fakkaataa jechuudha. Kanaaf egaa inni lammaffaan immoo yoomi elementiin tokko tuuta tokko keessatti kan inni argamu yoomi immoo kan hin argamne kan jedhu adda baasuu qabna. Yoo elementiin tokko tuuta keessatti argame maal jennee barreessina mallattoo ishee kanaatiin tuuta barreessina jechuudha. Elementiin dinooshinii kanaatiin. Kana jechuun fakkeenyaaf jedha yoo een keenya A jechuun elementiidha jechuudha. Isheen kun elementii nutti agarsiisti. This is elementiidha. Isheen kun elementiin kuni seetii kana keessatti seetii A keessatti ni jira yoo jenne kanaaf maal jennaa A is belongs to what? A small a is belongs to what? Capital A. Kana jechuun
A'n isheen xiqqoo kun miseensa maaliiti jechuudha? Miseensa A'ti. Kana immoo yeroo barreessinu A is an element of A jennaanii jechuudha. A is an element of A. Hin taane taanaan garuu yoo kan hin taane yoo ta'e maal ta'a jechuudha? It is not jennaan. Notiin immoo miseensa miti kan nuti jennu maaliin barreessina? Notiin bifa kanaatiin. Fakkeenyaaf if B is B'n keenya tokko miseensa A miti yoo ta'e if it is not an element of asirratti not an element of A we can write that B is not an element of A. Ishee kanaatiin barreessina jechuudha. B'n A keessa hin jiru jennee barreessina. So B does not belong to what? A jennaan. B does not belong to A. A keessa hin jiru jechuudha. Or B is not a member of what? A. Isa jalqabaa irratti A is a member of A. A is belongs to A jennee yoo keessa jiraate hin jiru taanaan nootti fayyadamna jechuudha. Noottiin kun negation yookaan immoo faallaa isaati kan inni agarsiisu jechuudha. Amma gaa akka fakkeenyaatti haa fudhannuuti mee amma wanti kun diyaagiraamii kana keessatti inni sarkiliin kun yoo miseensa tuuta keenyaa yoo ta'e kaapitaal A yoo ta'e A'n isheen kun maal jirti? Tuuta kana keessa jirti jechuudha yookaan immoo sarkilii kana keessa jirti. Kanaaf sarkilicha keessa waan jirtu maal jenna jechuudha? A is an element of A jennaan jechuudha. Tuuta sana keessa jirti yookaan immoo sarkilii sana keessa. Gama biraatiin garuu B'n immoo kana ala yookaan sarkilicha ala kan isheen jirtu. Kanaaf yeroo kana maal determine goona? B is not an element of what? Not an element of A jennee barreessina jechuudha. Kanaaf an element of A fi not an element of A saayinii nuti itti barreessinu yookaan immoo mallattoon nuti itti fayyadamu bifa kanaatiin jechuudha. Isheen A'n yookaan immoo mallattoo kanaa kan qabu elementii agarsiisti yoo irra muraate immoo nootii nuuf agarsiisti jechuudha. Kanaaf egaa mee fakkeenya tokkoffaa haa fudhannuuti. Maal jedhaa? The set of what? The set of students in your class. The set of students in your class. Amma fakkeenyaaf wanti kun well defined ammoo well defined miti ka jedhu yookaan immoo seetii ammoo seetii miti ka jedhu adda baasuu qabna jechuudha. The set of students in your class. Kana keessatti kilaasii keessatti registration ni jira. Akkasumas immoo number of studentiin keessan fixedidha. Kanaaf manni barumsaa keessan ni beeka yookaan immoo documented ta'ee ni jira jechuudha. Kanaaf beekamaa waan ta'eef yookaan immoo shakkii waan hin qabneef wanta akkasiituun maal jennaan jechuudha? Seetidha jechuudha. So it is what? Well defined. Well defined. Maaliif registration ni jira hundumti isaa documented ta'ee waan jiruuf wantootni akkasii kun fakkeenya well defined seetidha nuti yookaan immoo seetidha jennaan jechuudha. Gama biraatiin garuu fakkeenya ilaalluuti the collection of what? Kind of student. Kind of student. Kind of students in your school. The set of kind of school students in your school. What is the meaning of kind? Kindin kun ebelu kindidha yookaan immoo kindii miti ka jedhu nama dhuunfaa irratti hundaa'a jechuudha. Fakkeenya akka fakkeenyaaf beautifully, handsome, ugly, efficient, non-efficient, good, bad akkasumas immoo attitude nama dhuunfaa irratti kan xiyyeeffatan hundumtu wantootni akkasii well defined miti jechuudha. Nama dhuunfaatu murteessa waan ta'eef nama dhuunfaatu ebelu gadheedha. Tuuta barattoota jibbisiisoo ta'anii, tuuta barattoota bareedduu ta'anii, tuuta barattoota jaalatamoo ta'anii, tuuta barattoota fedhii nama gargaaruu qabanii ka jiru. Wantootni akkasii yoo fudhanne isaan kunneen maalinni jechuudha? Well defined miti jechuudha. Kan nama tokkoof oole isa kan biraarratti murtoo adda addaatiin waan ibsamuuf wanti akkasii kun yookaan immoo seetii collectioniin akkasii kun seetii miti jennaan. Kanaaf it is due to this word. Wordii kam kan amma faalleesse kind ka jettu kan. Kind ka jettu kanatu maal isa godhe jechuudha? Not well defined isa godhe jechuudha. Not well defined kan godhe. Not well defined dha ta'e taanamu it is not a set jennaanii jechuudha. Kanaaf tooftaa akkasii fayyadamne maal keenya determine goona jechuudha? Seetii fi not a set keenya determine gochuu ni dandeenya. Inni sadaffaan immoo consider G is a set of what? Vowel numbers. Vowel numbers in English alphabet. Vowel numbers keenya beeki. Vowel numbers warri nuti jennu maaliin isaanii? A, E, I, O fi U dha. A, E, I, O, U shanani kan isaan jiran. Kanneen keessaa gaa amma jalqabuma irratti fakkeenyaaf C haa jennu, G haa jennuuni. G'n keenya maalinni kan inni qabatee jiru? A, E, I, O fi U dha kan inni qabatee jiru jechuudha. As keessaa egaa A'n keenya kun
A'n keenya kuni G keessatti argamti waan ta'eef A is an element of what? An element of G jennaani jechuudha. Akkasumas immoo O is an element of G, I is an element of G, E is an element of G, and U is an element of G jenneeni bifa kanaatiin barreessina. Garuu immoo C yoo fudhanne as keessatti C'n elementii kana keessa hin jiru waan ta'eef, tuuta kana keessa hin jiru waan ta'eef, it is not an element of what? It is not an element of G ta'a jechuudha. Because it is not a vowel English letters waan ta'eef jechuudha. Kanaaf tooftaa akkasiitiin maal keenya determine goona tuuta tokko keessatti elementiin ni argama hin argamu ka jedhu tooftaa akkasiitiin barreessina. Kanaaf egaa erga sana ilaallee booddee immoo seetiin immoo bifa kamiitiin fayyadamnaadha. Seetii kan nuti fayyadamnu it is represented by what? Braceidhaan fayyadamna. Brace yookaan immoo curly bracket kan nuti jennu mallattoo ishee kana curly bracketiin maal bakka nu buuti seetii bakka buufti jechuudha. Kanaaf seetii yeroo barreessinu curly bracket yookaan immoo brace kana fayyadamne seetii keenya denote goona jechuudha. Egaa erga isa laallee booddee amma immoo gara itti aanu ilaallu maal jedhaa? Suppose A is the set of odd natural numbers. Odd natural numbers jechuun natural numbers jechuun lakkoofsota tokko, lama, sadii, afur jedhanii kan itti deemanii jechuudha. Achi keessaa immoo odd natural numbers jechuun kan maaliif hin hiramne lamaaf kan hin hiramne. Kanaaf seetiin kun jalqaba irratti adda baafachuu qabdu jalqaba odd natural number kan nuti jennu natural numberii ta'anii kan lamaaf hin hiramne. Kana jechuun 1, 3, 5, 7, 9, 11 jennee 13 jennee kan deemudha jechuudha. Isaan kunneen maalinni it is odd natural number. Odd natural number. Amma seetiin keenya kennameera. Achi keessaa gaa kan gaafatamne maalinni is it an element of A or not ka jedhu. Isaan asii gaditti tarraan kun elementii A moo elementii A miti ka jedhu tarreessinaa jechuudha. 3 is an element of A jedha. 3 ammas keessa jirame is it 3 is an element of A? Yeah, because it is odd waan ta'eef jechuudha. Garuu immoo 5 fudhadha amma 5 is found in what? Set A. As keessa jira waan ta'eef ammas maal fayyadamna? Elementiidha jechuudha. Elementii. Inni taanu garuu -6 negative 16 as keessa hin jiru. Kan jiru tokko, sadii, 5, 7 jedhee tufa. Kanaaf it is not an element of A jennaanii jechuudha. Akkasumas immoo 4 amma 3 jedhee 5 jedhee 4 as keessa hin jiru waan ta'eef it is not an element of A jennee barreessina jechuudha. Not an element of A. Kanaaf wanti tokko tuuta sana keessatti argama hin argamu jennee kan nuti determine goonu keezii akkasiitiin jalqaba irratti kan isin godhuu qabdan raanduu isaatii seetii keessan san adda baasa. Sana booda achi keessa jiramoo hin jiru ka jedhu tooftaa akkasiitiin determine gochuu ni dandeessu jechuudha. Egaa erga sana ilaallee booddee amma gaaffiin keenya inni taanu exercise 1.1 dha. Maal jedha? Which of the following is well defined set? Justify your reason jedha. Justify your reason. Jalqaba irratti a collection of all boys in your class. Kana jechuun the collection of all boys in your class. Wanti kun kilaasii keessan sana keessa maalinni registration gaggeeffameera akkuma jalqaba irraallee. Kanaaf baay'inni barattoota dhiiraa daree sana keessa jiranii ni beekama waan ta'eef fixedidha waan ta'eef wantootiin akkasii kun shakkii hin qabu jechuudha. Nama hundumaa biratti shakkii hin qabu. Kanaaf this is what? It is well defined jennaan. Well defined set. Well defined set jennaan. Because registrationiin jira waan ta'eef registrationiin jira waan ta'eef baay'inni isaanii beekamaadha waan ta'eef wantootiin akkasii kun well defined setidha jechuudha. Inni lammaffaan immoo a collection of what? Efficient doctors in Black Lion Hospital. Kana jechuun efficient doctor. Who evaluates this one? Eenyuun efficient ta'uusaa kan madaala. Eenyu kam otoo tajaajilaniit kan efficient ta'uusaanii determine goona. Kanaaf wantootiin akkasii kun efficientidha kan nuti jennu yookaan immoo gahoodha kan nuti jennu nama dhuunfaa irratti. Amma fakkeenyaaf jarreen kun yeroo nama tajaajilan isa tokko seeraan tajaajiluu dhiisuu malu. Isa tokko immoo seeraan tajaajiluu malu. Namni isaan seeraan tajaajilan jarreen kun efficientidha jedhaani inni seeraan hin tajaajille immoo not efficientidha jennaanii jechuudha. Kanaaf determinationin yeroo akkasii kun nama dhuunfaa irratti hundaa'a waan ta'eef it is not well definedidha jechuudha. Maaliif murtoo nama dhuunfaati waan ta'eef it is not what? Not well defined. Not well defined. Not well definedidha ta'eera taanaan immoo seetii miti jechuudha. Not a set jennaanii jechuudha. Inni taanu a collection of all natural numbers less than what? Less than 100. Kana jechuun fixedidha. Natural number
less than 100 kamitti jennu maal inni kan inni qabatu wanti kun tokko lama sadii jedhee amma meeqaatti amma dhibbaa gadi jechuun amma 99tti adeemaa jechuudha. Kanaaf isaan kanneen yoo lakkooftan hundumti isaanii beekamaadha waan ta'eef shakkii hin qabu waan ta'eef wanti kun maal jennaan jechuudha. It is well defined jennaan jechuudha. Well defined set jennaan. Well defined set jenneeni determine goona jechuudha. Kaitaanu the collection of songs by artist Xilahuun Gassasee. Amma fakkeenya asirrattis the collection of songs by artist Xilahuun Gassasee. Kana jechuun amma artist Xilahuun Gassasee sirbee registered ta'eera yookaan immoo documented ta'eera waan ta'eef wanti kun beekamaadha jechuudha. Ammasis documented ta'e wanti inni sirbee yookaan immoo collectionii sirboonni inni sirbe kaasettiidhaan meeqa akka ta'e ni beekama waan ta'eef wanti kunis determinationii nama hundumaa biratti bifa tokkootiin wanta dokumentii ta'e bifa tokkootiin accept ta'a waan ta'eef well defined jechuudha. Well defined. Kanaaf wanti kun maal jennaan jechuudha. Well defined set jennaan. Well defined set ta'a jechuudha. Inni taanu the collection of beautiful girls in your class. The collection of beautiful girls. Amma isa akkuma jalqaba sin jedha bareedumni gargaarsi wantootni akkasii kun ija nama dhuunfaa irratti kan inni xiyyeeffatu. Nama dhuunfaa inni anaaf bareedu isa tokko bareeduu dhiisuu mala inni isa tokko bareedu isa kan biraatti bareeduu dhiisuu mala waan ta'eef beautifuliin ilaalcha nama dhuunfaa irratti yookaan immoo attitude dhuunfaa irratti determine godha waan ta'eef wanti kun maal ta'a jechuudha. It is not well defined jennaan jechuudha. Well defined miti. It is not well defined set. Kanaaf attitudein dhuunfaa waan jiru. Inni taanu immoo the collection of consonants of English alphabet. Consonantii kan ta'an maal inni amma ta'e wayyoo tarreessine it is B, C, D, F jedhee amma maalitti amma Z'tti ka jiru. Amma Z'tti ka jiru fixedidha jechuudha. Beekamaadha waan ta'eef consonantiin English alphabetii keessa jiru beekamaa waan ta'eef wanti kunis maal jennaani it is well defined set jennaani jechuudha. Well defined set jennaan. Kanaaf bifa akkaataa kanaatiin settiidha. Settii miti. Settii sun immoo well definedidha miti kan jedhu tooftaa akkaataa kanaatiin determine gochuu ni dandeessu jechuudha. Inni taanu gaaffii lammaffaa keenya let A be what? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tokko amma 6tti kan inni qabate wanti kun elementii A dhamu elementii A miti kan jedhu bakka buusnaa jechuudha. Inni jalqaba 5 is it 5 is an element of A? 5 as keessa jirti waan ta'eef elementii A ta'a jechuudha. 8 garuu as keessa hin jiru. Tokko kaasee amma 6 qofa waan ta'eef this is not an element of A jennaan. Inni taanu 0nis amma as keessa hin jiru waan ta'eef it is not an element of A jennaani. Garuu immoo 4 ni jira. Maaliif asii 4 qabna waan ta'eef it is an element of A jennaani jechuudha. Gama biraatiin 7 hin jiru waan ta'eef it is not an element of A jennaan. Element achi keessa yoo jiraatu elementii fayyadamtu hin jiru taanaan garuu not ka jedhu yookaan irra murtanii fayyadamtu jechuudha. Walumaa galatti egaa yaadrimeewwan ani seetii konseptii seetii guyyaa har'aa qaban eksarsaasii wasaa wajjin kan walii ilaalle kana fakkaata. Hiriyoota keessaniif sheer gochuun dagatina dubbisa gaariin isinaaf nagaatti naaf tura.